Ni boqote jette, sobanni hin boqotu. Maal attan boqota? Gumbiin aadaa baatu sobanni illee hin du'u. Abbayya soon gu'u iddoo isaati du'i du'e obbaafadhu. Ayyaanni attam du'a? Ati biyyoo nyaadhu. Yaada attamiin du'a? Du'i dhagaa baadhu. Gumbiin aadaaf seenaa baataan heera biyyaa, galmi safuu hundaa, arjaan akka abbayyaa, ulfaataa akka adoolessaa, rifaasaa akka agayyaa. Ni boqote jettaa? Tasan hin amanu jettee yoo kakatte iyyuu, lammiin koo saree hadhalu, kunoo qe'ee koo booyyeen hadhaalu, mirgi na haanaa didu, balasnaan haganu jettee kakatte iyyuu, lakkii sin amanu. Sin amanu lakkii, dura iyyuu na sobde. Si amaneen gaabbu, maafan gaabba booddee? Eessaan si amana? Innoo waa tokkicha, atoo waa sagalii. Sagal of miliqxa akka sirba calii. Atiif innoo faalla walii. Kanumaan moon boossaa? Silaa hin qaanoftu. Ofii atii fi inni eessatti wal beektu? Eessaa wal fakkaattu? Innoo tokko jedha, atoo lama jetta. Biyya abbaa koo jedha, qe'ee abbaa koo jetta. Innoo walitti fida, atoo hin tamsaasta. Innoo duuba keenya wayyaa bonaaf gannaa keessa akka hin duubofne eegumsa nuu kenna. Kafana nuu ta'ee walitti nu qaba akka gogaa nan'a. Atoo diinaaf quba, karaa ati seente aboottee nu lixa. Silaas muki jallaan qottootti of gashee lammii isaa qirixa. Yemmuu lammiin jabaatu aduu sirraan dhiya. Yemmuu lammiin laafu birraatu sii bari'a. Innoo dutaa gonkaa, innoo diinaaf morka, innoo moojoo dallane, atoo coocoo qammane. Dharanni hin boqotu. Inni attam boqota? Riqichi dhalootaa rafee ka'a malee annisaa horata, booree sassaabbata malee yaadi yeroo du'u ofii argitee beektaa? Kan kee yoo silaa hooda dhugaan hin du'aa laata? Eeyyee, dhuguma injii ta'a. Kufuuf gatantara, hannisaa maa'ela. Akka saawwa gandii tabbatti ittana, hin aada, hin yeelala. Garuu abdiin of wal'aanee, asham ofiin jedhee, kudhaama dhalootaan naa gamtemmoo miidhee, maroo egeree foolii fuudhee, humna haaraa horachaa fuulduratti didicha, xiiqiif booree dhadhaabbachaa, nan dadhabee waakkachaa, daamuu dhalootaa muuxachaa, ittiin of wal'aanee gabbata, boritti tarkaanfata, bara baraan jiraata, attamin du'e jetta? Lakkii sin ajjeesu, Waaqayyo maaf maqee? Haran kosii dhooban dhoqqee, habukaakee qalbii qaanqee, salphoo ayyaana baaqqee, balfaa fi habaqii, hurraa fi solloqqee, du'i maaliif balfe? Waaqayyo maaf maqee? Inni attamiin du'a kun hundi yeroo teessu, akka okkotee cabaa kan qalbiin dhimmisu? Lakkiin du'unno. Beekumsi hin du'aare? Beekumsi attam du'a? Abbayyan gu'aare? Abbayyi attam gu'a? Ofii aduun hin dhaamaa? Aduun attam dhaama? Ofii bakkalchi hin jaamaa? Bakkalchi attam jaama? Garuu hoodi wayii dhufee yeroo aduun dhaamu, didee dunuunfatee bakkalchi yeroo jaamu, malkaan hundi gu'ee yoo tulluun dhidhimu, qilleensa'uu didee sombi uumaa hundaa yemmuu afaan raamu, afuura baafachuuf afuura gashachuun yeroo namaa gamu, yeroo amanteen du'ee uumaa hundi haraamu, safuuf isaa bagaan uumaa hundumaattu yeroo nagaa dhaamu, yoo galaanni gogee waaqiif lafti du'ee yeroo uumaan maseenu, injiruun jiraatee jiraan yemmuu badu, jireenyi yemmuu onu, yeruma sanayyuu nuun du'e hin jennu. Garuu badiin biyyaa wajjinii silaafuu godaansa. Egaa innis haa godaanu, haa dhaqu, maal abbaasa malee nuun du'e hin jennu. Lakkii, nuun du'unno. Haaduu abbaan fedhe inni qalbiin xinnoo. Gumbii beekumsaatoo beekaa beekaa caalu, madaala waaqaati kan hunda madaalu. Akka obbobbaa muudaa kan hundumaa beeku, guddicha akka qaalluu. Inni waa hunda beeka, tasa waan wallaalu. Inni waa hunda beeka. Maaliif qilleensa'ee ulfaatee ruuda'ee utuu hin roobin oolu? Maaliif margee lalisee sandaabee miidhagee achumaan fashaalu? Maalumaaf gatataa dorrobaan maan dhaluu? Balas maattiin morme inni adamoo dhaqe maaf ajjeesee hin galuu? Ollaan bitaaf mirgaa maaf dhibeen dirmatu? Ateeteen dubartii maaf boroon qabatu? Maaf wal harcaasa, maaliif tokko hin taane? Jennee tarreessinee dhiphuu mataa keenyaa, gaaffii dhidhima onnee hunda tarreessinee bar tokko gaafanne, deebii gabaabduu tokko suutuma nuu kenne. Ergifataniitu waaqa nu haalanii, kanaaf tabjaajofne. Yommuu waaqa saamamne goodaa lafa dhabne, yommuu lafa dhabne aadaas awwaalamne. Egaa yaa ijoollee koo, afaan qawwee hin qabne afaan qawwee bu'aa. Aadaan gamtaa hin qabne aadaa dafee du'aa. Nuun jedhe bar tokko beekaa caattoon namaa guddaa qalbiin bule. Kaleessaa fi har'aa egerees madaalee. Maal jechuu akka fedhe dubbiin oolee bulee. Waaqiif lafti kuni gargar akka hin baane, wal malee akka hin oolle, tokko yeroo haalamu tokko akka saamamu dhageessaa obbole. Wal bira akka hin hafne reefuu amma naa gale. Inni attamiin du'a? Lakkiin du'umno. Aduu abbaan fedhe nam qamalee wayii inni qalbiin xinnoo. Nam jaldeettiin namaa nam jaldeettii canoo. Attaminni du'a? Ha du'a majaajiinsaa kan du'a isaa himu du'ee biyyoo haa nyaatu, qileen haa dhidhimu. Malee inni attamiin du'a? Innoo jira ammayyuu, hunda keenya keessaa ayyaanni isaa iyyu. Waa'ee birmadummaa tulluu irraa tulluutti iyyeeyya dabarsu. Baddaaf gammoojjii, luugoo laga hundaa, tabbaaf dirree amarsu. Abidda nu fixu ayyaanni isaa haa dhaamsu, gucaaf ibsaa ta'ee ifee nuuf haa ibsu. Tokkummaa tarsee inni nuuf haa hodhu, hodhee nu haa fayyisu. Waaqa qara darbe inni nuuf haa deebisu. Dhiiga dhangala'e inni guma haa baasu. Malee inni attamiin du'a? Innoo jira ammayyuu. Waa'ee bilisummaa hunda keenya keessaa eenyummaan isaa iyyu. Koloneel Alamuu Qixxeessaaf, Onkoloolessa 9, bara 2001.